Assalamu alaikum warahmatullah. Iddoon kun Eshesh Shaashamannee ganda duwwaa tokko masgiida Al-Imaan bira jechuudha. Akkuma arguurra jirtan kana irrattidha. Isin kun masgiida Al-Imaaniiti. Karaa lama qaba. Kun akkasiin gad aantan kun ispaaltiidha. Naannoo Doktor Qalamuuti jechuudha. Asiin illee ol garagalcha mannaaraa fida. As keessa kunoo karaa kana keessatti asiin manni isin argitan kanneen kan akkana jira jechuudha. Suuqii lama akka qabudha. Akkana jira. Kaarii 180tu kaartaa irra jira. Abba አማን ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላህ ማሻአላህ እንዴት ናችሁ? አለን አልሐምዱሊላህ። Mana akkana jirutu jira jechuudha. Maashaallah tabaarakallah. Bootaadha kan maashaallah irra isin jechuurra jiru. Kun suuqii masaranni kaafamee asirratti illee suuqii dhaabatee jira. Bolokkeettiidhaan bu'uurri kaafamee jechuudha. Ammaaf kun mana kanatu keessa jira. Daandii lama qaba. Galii guddaa qaba. ስንት ነው ተባለ? 4 miliyoona jedhaa turanii 3,800,000 isa dhumaatii jedhanii gatiin ol ba'e fakkaatullee bootaan bareedduudha. 200 ካሬ ነው የሚመስሉ። 200 ነው። ካዲስተር ሲሰራ ድንጋይ ነበረ እዚህ ጋር ድንጋዩ አላስመች ብሎ ሲለኩት 177 መጣ። ኦኬ ድንጋይ ሲነሳ ድንጋይ እዚህ ጋር ድንጋይ እንደዚህ ድርዳር ተደርድ አልተሰራም ነው። ትክክል። መሰረቱ ገና አልተሰራም። Akkana jira jechuudha maashaallah 3,800,000 isa dhumaati jedhama. Bezee bootaan bareedduudha. ለሁለቱም ይመቻል። አሁን ለሁለት ሰውም ይመቻል። ትሰራለህ በዚህ በዛም ሁለት መንገድ ስላለው እንደዚህ ተካፍሎ እንደዚህ በጣም ለሁለት ሰው ይሆናል። Nama lamaaf illee taa'ee rakkatanii እንግዲህ በጣም ተመቺ እና ወሳኝ ቦታ ነው ያለው። እንግዛ ነው ሚክሬ። Akkana irra jira jechuudha. Naannoon naannoo gaarii kun ammayyuu suuqii illee qaba jechuudha. Asirraallee kan bituu irra jiranii. Daandiin maashaallah mannaaraa bira jechuudha. Waan maraafuyyuu dhiyoodha iddoon kun. Shaashamannee ganda duwwaa tokko kun baay'ee qaalii ta'uu ni beektan.